الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بخير دين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كبجمتوتا دبتوتا كينيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa yoo Rabbi fedhe kutaa sadaffaan barnoota محاسن الإسلام, bareedumsa amantaa islaamaa, miidhagina amantaa islaamaa ka jedhuun kutaa sadaffaan walitti deebinee jirra. Kutaa tokkoffaa keessatti islaamummaan akka maal ta'ee fi diinii eenyu akka ture hojii ilaalle. Kutaa lammaffaa keessatti wanni amantaan islaamaa wanni isii adda godhu akka maal ta'e hojii ilaallee waa hedduu kaafne. San keessa amantaan islaamaa akka diinii bal'inna, diinii Rabbi biraa burqisaa, akka Rabbi biraa tahe, akka diinii addunyaa, diinii lubbu qabeeyyotaa fi lubbu dhabeeyyotaa, akka diinii jinniif isni ta'e, akka addunyaa tahe, akka amantaan islaamaa yoo waa salaataa waajiba godhu namni dhukkubsate akka jiru beeku furmaata sanillee ka godhe, yoo amantaan islaamaa yoo soomaa jedhe akka namni sooma hin dandeenye jiru ka beeku, amantaan islaamaa yoo haraama nyaatinaa namaan jedhe, amantaan islaamaa namni wayitii cinqame akka nyaatuuf akka haraam namaa eeyyamamu, shari'aan islaamaa waan hedduu akka karaa goote wajji ilaallee turre. Yoo Rabbi fedhe amma kutaa sadaffaa kana محاسن الإسلام في التوحيد. Kutaan tokkoffaa lammaffaan mata duree fi akkuma seensatti gaarummaa, tolinna, miidhagina amantaa islaamaa tawxiida keessatti. Amantaan islaamaa tawxiida jechaan maali yoo jenne, ma'naan tawxiidaa maali? إفراد الله تعالى في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته. توحيد ka jedhamu إفراد الله تعالى, Rabbi adda baasu, في ألوهيته, gabbar isa gabbaruu keessatti. Wan gabbaruu ka jedhamu sooma, salaata qofaa miti. Du'aayin, kadhaan, silanni, wanti gabbara, sodaan, kadhaan kun martuuyyuu gabbarte jedhama. وربوبيته, tokkochummaa isaa keessatti illee, samiif dachillee adda uume, ka halkan uume isa, ka guyyaa uume isa. وأسمائه, maqaa isaa keessatti illee, maqaan isaa maqaa namaan fakkaatu. وصفاته, sifa isaa keessatti illeedha. Kanaafi ابن القيم Rabbi isarra haa jaalatu akka jedhu: ليس التوحيد مجرد إقرار العبد بأنه لا خالق إلا الله. توحيد jechaan amma namoonni keenya, hawaasni guddaa, waa Rabbi lama jenne, waa namni Rabbi lama jedhe jiraa jedhan. Kitaabni akki jedhu: Rabbi tokkicha jechaan, Rabbi waa mara uume, waa mara handhuurfate jechaan, warri Abuu Jahal fa'allee kana ima jetti, Fir'oowni fa'allee kana ima jedhan. Tawxiida jechaan Rabbi adda baasuu, cibaadan, jaalalaan, uf qaqqabuun, jala deemuun, Rabbiin adda baasu, kennaan, dhooggataan, jibbaan Rabbiin adda baasutuyyuu tawxiida jedhama. Na'am, akkuma seensarratti haasofne, bareedumsa محاسن الإسلام, bareedumsa amantaa islaamaa tawxiida karaa godhuu keessatti, bareedumsa amantaa islaamaa tawxiida keessatti haasayameen dhumatu, waan keessaa bayamuu miti, garuu irraa tuquu yaalla. من محاسن الإسلام, gaarunnaa fi bareedumsaa fi miidhagina amantaa islaamaa tawxiida keessatti, Rabbi amantaa islaamaa shahaadateynii kana maal godhe? مما يدخل المكلف في الإسلام, waan nam tokko islaamummaa odoo hin seena jedhe, nam tokko islaamummaa odoo hin seena jedhe karamaa dhufee masjiiduma ol hin seenu, maqaman baafatu, waan namni islaamummaa seenuni, waan namni islaamummaa seenuni, ammallee waan aakhira namni duniyaa tanarraa bahuuni, waan awwala qabrii keessan namni gaafatamuuni. سبحان الله, guddinna tawxiidaatirraa yoo nama islaamaa taate, qanii awwala dhalatullee azaanatu tawxiidatu gurra isaa seena. Yoo nama mootu islaamummaa keessa guyyaa keessa itti dhufe teetillee, awwalli wanni gurra isaa seenee arrabni isaa jedhu kalimaa shahaadati. Qanii duniyaa tana nagaa itti dhaamatee biyya aakhiraa godaanellee aakhirri wanni inni jedhullee tawxiida. Qanii biyya duniyaa tanaa deemee qabrii seenee awwalli wanni inni irraa gaafatamullee tawxiida. Na'am. Mahasina tawxiidaa irraa izan gahiins tawxiida kana rabbi jireennallee tawxiidatti hidhe, dhalootallee tawxiida hitti hidhe, jireennallee tawxiidatti hidhe, du'allee tawxiidatti hidhe, aakhirallee tawxiidatti hidhe. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin. Jedhi yaa nabiyyi Muhammad, jiruuf jireenyi kee du'aaf jiitillee rabbiif jedhiin. Na'am. Tokko gaarumsa tawxiidaa irraa huwa awwalu wa ahammu sharxiin fi qabuuli toliinsa fi gaarummaa fi sadarkaa ol aanaa qabaaturraa rabbi hujii mara ka ummanni islaamaa dalagu salaata tahitti, sooma tahitti, hajjii tahitti, zakaa tahitti, homa khayrii jedhamee rabbiif rasuulli dubbatan guutuyyu rabbi fuudhuun kanarra dhaabe. هو أول وأهم شرط في قبول الأعمال. كجلقبة الرياجسة في بؤورة هجمان تكو رب قبل يو توحيدنا من قباتين. درجات توحيدة ترى رب تولين أمنتا إسلام ترى درجات توحيدة أكن ألفوته. توحيدني هجين ما مرت أتشرت آبت. رب هجين ما قبلوف وما فعلنوا warroonni gugurdaan kuffaaronni Qureeshi Abii Xaalib irraa jalqabee kan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abbaan isaanii irraa du'ee, abbeeran irraa du'ee, akaakayyuun irraa du'ee akira Nabi Muhammad Abu Xaalibitti hafee waree Nabi Muhammadiin waggaa 50 ol kunuunsan dhaloota isaanii guutuu. Laakiin ifaajee tana wanni fudhatama dhooggemaa inni توحيد ديدودا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. من كان يرجو لقاء ربه نمن ربي ساتي والقها هجيك نفون ربي تتد الرأر قد جره فليعمل عملا صالحا. دلقا غاريها دلقو دلقان غاري تهون دندتو حاجة توحيدك أباتوت. نعم توحيدك أباتوت. ربي وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. دلقانا ماتنا تغارا قويتو تهاقا ويقوتو تنا في الندى رابو بين فوتي قونا جدي. ربه هجي تكا راينا وجي تكا نمران كيبلو هجي إصافته مالي. قال الله تبارك وتعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. حديث إمام مسلم كيستي رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث القدس كيست مالجان هجي تكا يودا لغن مقاتي بربادوف فاروتي بربادو فندر ربي اللي تبربادو. نم توكو هن صلاة ربي واجب أقول اللي صلاة هن صلاة هاجر أنين اللي هن صدقة هجي توكو نأرجي في نأجي في فارون كيس يوجرا التين فارفمو يو بربادي فايدة دنيا يو كبربادو تاتي ربي في كف صلاتك نرى فارونا ملي مكان ملي برباد صدقات نرى فارونا ملي مكان نأرجي اللي نأجي اللي نفارس اللي بربادو يوجد قف ربي فرته يوم مو اتمكى مهو أنا أغنى الشركاء عن الشرك أن إر دريسة دريستي يقطر من عمل عملا إن ينهاتو نمني دلقي دلقا أشرك فيه معي غيري دلقا سنكيستك واهر ومسي معي نوجه غيري نمن انتهن دلقاتك ناف دلقت هن صدقت أنا اللي فكتات بربادة أك أرجع جرانين أك بيكا جرانين أك دعوة وان كان أنا اللي بربادة نما بيرو اللي مقايو ولتمكي تركته وشركه جل ربي ليسي جرى يسلي وجي يسلي شركي يسلي ليسي. الله أكبر. إذا جمع الله الأولين والآخرين رب أرض المهشرت آدم الركاسي حقا قويا دماتت نما أوما ولك أبت للباتك للبسيف مال جرى من كان أشرك في عمل عمله لله فليطلب ثوابه من عند غير الله فإن الله تعالى أغنى الشركاء يعني الشرك. رب أرض المهشرت الدنيا كان قوتو ولك أبي للبا للبسيسي مال جرى من كان أشرك في عمل عمله لله نمني شرك نمني اتماكي كان أرجي اتماكي كان رجي اتماكي كفارو تيم برباد كمكا تيم برباد كغلطة نما برا را تيم بربادو فليطلب ثوابه من عند غير الله جزاه ما نبرا قبو نما برا برباد سن كاني أرجو مسن إبلو فا حواسني نما كانت نان هاجر أنيف قدي نما سنبرا لكيها فرأتو مكا بربادو في قام مكا برتي بربادو في دلقيف سنها فرأتو أتشي ديميها غافتو ربي جل سبحانه وتعالى دبين دبي الفاتة بلينكي بائي يا من عمل عملا ها دلقاتك نمني دلقي أبا برا دلقي فين راها فرأتو كنافو قياك يا ما نمني إبدك أبسي فمتون نما صديجا توقو نما علماء نما قرئ كلما فا أبا قبينيا نما مسجد إجاري مدرسة إجاري ركتا غرغار كورة جهادت هجين كن هجي جنن ربي بتمتون إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة نما دعوا قدي كبرسيسي كقراسيسي ربي أسقبت نما قراسي اللي ما قرات يا ربي سيف كري قرآنك لا ما دعوا قوت يا ربي سيف لا كذبت ها قارئ سينجرانيف قراتي ها دعوة كم قول سينجرانيف قوتي سينجراني هما نبيران قبضو تكات ربي جران جران نبي محمد صلى الله عليه وسلم أباك أبيني أرجع كمدارس مدارس جامعات وان قردان دابت وقفي قدا قمو بتي كني مسكينة غرغاري جري ما كنيتي سيف كني ربي كي لا ها أرجع سينجراني في سينجراني هما نبيران قبضو ديم نما وريغا ما كفالي كرا ربي كيسا ما جهاد قوت يا ربي ديني كيتو لا كجيب ده ها قوتا سينجر أني في جر كناف أبليان كيا دبين باي الفات كناف توحيني أبلي وجيم مرتو أسر الأبت أبليان كيا وجيم مرتو أسر الأبت يو توحيني فيان تو نسمبودا تو كيتش فيان تو هجيم كان ربي من عمل عملا أشرك فيه ما غير تركته وشركه ربي وان إسافته مالين فرطه شركا بربادو جل ربي نت وامكوهم بربادو يا ربي توحيني هجي جلقبا بؤورة هجي أولات هجي نما تكو وربي قياك يا ما هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا مي ورد لقيك الساد أبي سنتهم جل ربي أرض المهشرت ورا صوم لك الساد أبي حج لك الساد أبي وان خيري جل أمو أكا غارة أهد كانوا قردة صدقان ساها غنا جيت دعوة ساها غنا ورا كيسات أبي سنتهم جرا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وربي دنيا تفول إنسان طوفني وجين إنسانين أرجع قلان تاتو وجين إنسانين أرجع قلان تاتو وجين إنساني فاروق تبرباد قلان تاتو وجين إنساني مقات برباد قلان تاتو وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء وحاق بهم ما لم يكونوا يحتسبون وان إنسان هيادني ممتون يو صدقة ورا يو صدقة غلطة برباد وغلطة أتشها بربادة ممتون يو صدقة لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا نتي نما تقتل تقول ما نغلطون فتودي ما نفارسو دي نما وان كي دبتو دي جن رب مو لا نريد منكم نو اسن رام بربانو جزاء حركة كفلوا ولا شكورا غلطون فمول بلينكيا أكي الفاتا أكي كيس تجر أكي التجر باي الفاتا باي الفاتا بلينكيا إن شاء الله كبجمتوتا دعوتوتا كينيا بوق أنو غبابا بودولي تديبنا. Kabajamtoota daawwattoota keenya walitti deebinee jirra. Boqonnaa duratti maxaasina islaamii fi tawxiid, maxaasina tawxiid, gaarummaa fi barbaachisummaa amantaan islaamaa tawxiidaaf bakka kennite. Tokkoffaa irratti tawxiidni waan namni illee yoo dhalatu awwala gurra namaa seenu, waan qanii duniyaarra illee deeman aakhira arraba namaatii bahu, waan qabri keessatti itti gaafatamanii, namni immoo amantaa biroo keessa ture as deebi'u waan awwala jedhu jennee. Lammaffaa irratti bu'uura ka jalqaba hojiin tokkooyyuu isa malee akka hin fuudhamne qur'aanaaf hadiisa wajji ilaallee, dubbiin akka ulfaataa ta'e wajji ilaallee jirra. Rahmanni rabbii nu haa dhaqqabu. Hojimmaan kamuu hin fudhatamu rabbi biratti tawxiida malee, rabbiif tahu malee hin fudhatamu. Rabbi ayata baay'ee keessatti mithaala godhetti isin mee jedha, warri gabaree manaa qabdan, gabaree qabdan kuni, gabareen keessan kun odoo uffata keessan isin wajjin uffate jaalattan jedha rabbi quraana keessatti, odoo konkolaataa keessan yaabbii keessan isin wajjin yaabbate, odoo firaasha keessanirra taa'e jaalattani, gabareen akka keessanii yookaan ilma obboleessa keessanii yookaan ilma adaadaa keessanii yookaan dhaabataan iimaanan ka isinuu caalu isinitti haa sharrakuu jaalattani waan isin qabdan jedha rabbi. Fakkeenya namni amma gabareen isaa algaa isaatirra haa bulu, haadha manaa isaa akka inni waamutti haa waamuu hin jaalatan. Maaliif isinuu warra akka keessanii waan keessanitti isinitti akka makamu hin jaalattani, anammaa jaalattan jedhee aayaanni hedduun kana dubbatti. Izan tokkoffaa irratti tawxiidni waan islaamummaan seenan, waan awwala aakhiraa yoo seenan irraa gaafatamaniif, lammaffaa hojiin namarraa fudhamu sanirra dhaabata jenne. Mahaasina tolinna amantaa islaamaa tawxiida keessatti الأمن والأمان في الدنيا والآخرة. حقيقة توحيدني بيا دنياتي بيا آخراتي تلي نجيني سرت الأما أمني في أمانة قبات. نمني توحيدا كمني تسقبايا ميتي، نمني توحيدا كمني جمدامتي، نمني توحيدا كمني راحا قبو. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين آمنوا ورب أقوم سني ولم يلبسوا إيمانهم كإيمان ساني تتهمكين بظلم شركي كتمكين أولئك لهم الأمن ورنجا بهن بيا دنيا في آخرات تلي إسان منقفة وهم مهتدون ورك أجيل اللي إسان منقفة ورنجا بهن وان إسان صدات سرة عذاب الرّ دنيا تلي ورك أجيل مئس ورك أجيل إساني سنيمتي أجيلمسي قوتون نجيني قوتون توحيد أمالين أرقم ور التوحيد كم نجرين جراتون دندو هم أرجى صداتا هم أرجى التشويش إسان قدا. أفرف محاسن التوحيد كيسا وهو شرط هام من شروط النصر والتمكين. ربي أبابي يما توف إنجفتوف أبابي يما قدوف ربي توحيد شرطه. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. توحيد ربي آيات تنكيستي وادا دبتا وادا قلي جرا ورسن الرأمني دلقا غاري دلقي في ليستخلفنهم في الأرض بكبوا إسان قونا دچي كيست جرا كما استخلف الذين من قبلهم أكما ورأسين درا بكبوا إسان قونا إسان قونا توكو ولا يمكنن لهم دينهم والله سانف مجيسوف جرا ور رب أمنني دلقا غاري دلقا أنجا إساني كنند ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا صدا إسان كيسة تران كان غرا نجاهات الججيرة شرطين كان نجبرا نتوان شركا نتن كفرني جل ربي. إمام طبرين تفسير آياتها تنكيسة لا يشركون بي شيئا لا يشركون في عبادتهم إياي الأوثان والأصنام. Na gabbaruu isaanii keessatti taabota ittiin dabalan, muka ittiin dabalan, jinni ittiin dabalan. Izan tawxiidni sababaa abbaa biyyummaa tahuuti. Insha Allah nuqxaa kanaa fuuldura bal'inaan irraa haasofna. Shanaffa irratti mahaasina tawxiidaa irraa يثبت الله العبد في قبره بالتوحيد. Waytii biyya duniyaati irraa seenee ganda addaa mana addaa seenee jedhe, rabbi qabrii keessatti illee gadiin nama dhaaba tawxiida. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ربي قد دابا ور ربي التأمن جيش قد دابتان بي دنيا تتلي كلين صدوقا ديما. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، ور التوحيد أر اللي قد دابتان إسانما أر اللي قد دابتا qilleensi isaan hin jijjiiru, ganni isaan hin jijjiiru, bonni isaan hin jijjiiru, qabeenyi isaan hin jijjiiru, aangoon isaan hin jijjiirtu. Tawxiida wanni tokkollee jijjiiruu hin danda'u. Qureeshonni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawxiidatti waamanii jennaani waa sadi irra fidan Qureeshonni akka rasuuli rabbii kana dhiisu. Tokkoffaa aangoo irra fidan. Yoo wanni akkanas godhu kun aangoo barbaada taate, mootii arabaa si goonaa jedhanii. Wanni akkana si godhu kun, waliyyoota keenya nu jalaa tuqu kun, ka nu xiqqeessitu kun, yoo aangoo barbaada taate, mallaknaaka aangoo ta Makkaati mita arabaa guutuu si kennina jedhanii. Aangoo Makkaati mita arabaa sitti kenninaa jedhanii Nabi Muhammadiin. Yoo immoo fuudha barbaadde, zawwajnaaka ajmala nisaa'i العرب, tamtu bareeda jennee moodelii ta qabdu araba keessa bareedumsaan sitti heerumsiifnaa jedhaniin. Yoo immoo duniyaa barbaadaaf akkana godhatte, duniyaa walitti sii qabnet hattaa takuuna agna alcarab, abbaa qabeenyaa guddaa arabaa akka taatu si goona jedhan. Subhaanallah, wani namni sobamuun kanaan kana jecha. Obboleen kiyya, nama meeqatu namni diinin beekamee, tawxiidan beekamee, sunnaan beekame, aangommaan xiqqoo wayitti kennamtee sadarkaa salaata dhiisuu ka ga'u? Sadiin kun waan namni amantarraa deebi'uuni: aangoo, qabeenya, dubartiidha. Kana mara bira fidan Qureeshonni. Rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam mootummaa na godhuu miti, qabeenya waliin naa qabuu miti, dubartii bareeda natti fuudhuu miti. Odoo dandeettanii aduu samirraa fiddanii mirga kiyya keettanii, ji'a samirraa fiddanii bitaa kiyya keettanii, qawlii laa ilaaha illallah tana haga mormina irraa buutuuf hin dhiisu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan raggaatu kanaafu ومن الناس من يعبد الله على حرف. Namni gadhaaban qabu, namni tawxiidan qabne, qilleensuma isaan deema. Qilleensi siyaasaa, ka qabeenya, ka diinaggee, ka hawaasummaa, akkuma qilleensi garaa garana hargufamu garaa gadhaabbiin qabu gadhaabbataami. Namni tawxiidan qabne bareedumsaa fi gaarinna tawxiidaatirra gadhaabataa namaa si gooti, ragga'aa namaa si gooti, galilixaa namaa si gooti, jagna namaa si gooti. Kun yoo miti duniyatti, وفي الآخرة biyya aakhiraatittillee waytii malakaan sitti dhuftee rabbii keetirra, nabiyyii keetirra sir si gaafatan, waytii adda hafte san, waytii qabeenyi gaariin sirraa hafee, ilmaan gaariin sirraa haftee, aangoon sirraa haftee, janaaza jedhanii kadoyaa waytii jirtu, pirezidaantii jedhanii eeggumsi kee, kumaandonni akka duniyaatitti leenji'an ka mana kee bakka ati deemtu si eeydu, har'a janaaza kee adda fuudhanii si biraa deebi'an, guyyaa isaa rabbi gadhaabu warra tawxiida. Ibn Abbaas akki jedhu: في الحياة الدنيا وفي الآخرة. آخرة مال قد جنان قول الثابت، شهادة، شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة لا إله إلا الله. بيا دنيات التلين كنان قد بيا آخرات التلين كنان قد جهفا قارمس توحيدات الرّ من أعظم أسباب الفوز بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. قارمس كلمات توحيدات الرّ irra guddaan sababaa shafa'aa nabi Muhammadin milkaa'uuf argaturra tawxiida. Guyyaa qiyaamaa nabi Aadam alayhi salaam shafa'aa nabi Muhammad barbaadan, nabi Nuhu shafa'aa nabi Muhammad barbaadan, nabiyyoonni marti Shafaa Nabi Muhammad malee nam tokko achiin socho'u. Hatta Nabi Aadam alayhi salaam, nabiyyoonni marti, hatta namni dhaqanii Nabi Aadamitti dhaqanii, Nabi Nuuhitti dhaqanii, Nabi Ibraahimitti dhaqanii, nabiyyoota maratti dhaqanii, hadiisa dheeraa isin beeytan san keessa martuu lubbuu teena, lubbuu teena, nama nun ta'e deemaa jedhanii, akira addunyaan gara Nabi Muhammad dhuftee Nabi Muhammad shafa'aa barbaadan. Guyyaa kanallee irra guddaan guyyaa Nabi Aadam shafa'aa Nabi Muhammad irra barbaadu, wanni shafa'aa Nabi Muhammad nama argamchiisu tawxiida. Abi Hureyra Rabbi sarraa haa jaalatu hubatee jennaan, nam tokkollee jannata seenuu hin dandahu shafa'aa isaatin malee. Yoo Nabi Aadam, Nabi Nuh, Nabi Ibraahim, Nabi Muusa, Nabi Ciisa, nabiyyoonni gugurdaan kun shafa'aa rasuulaa barbaadan, nu maal taana ka jedhu gaafii addaa gaafate Abi Hureyra rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam. Maal jedheen? Qaala qultu yaa rasuula Allah, man as'adu nnaasi bishafaacatika yawma alqiyaama? Yaa ergaa Rabbi, shafa'aa kee malee socho'uun eegan jiraanne, ambiyoonni, waliyyoonni, mursaltoonni, abraartonni, khalqimmaan Rabbi uume kun ardal mahsharitti shafa'aa kee malee eega socho'uun hin danda'amne, man as'adu nnaasi bishafaacatika yaa rasuula Allah? Allahu akbar, dubbiin ulfaata. Yaa ergaa Rabbi, dubbiin ulfaata. Shafa'aa malee jannata seenuun eegan dandeenye, eega nabiyyoonni, waliyyoonni marti shafa'aa kee malee hin dandeenye, shafa'aa kee argatuuf jecha daraguun dirqama, man as'adu nnaasi bishafaacatika yawma alqiyaamati yaa rasuula Allah? Eenyu irra milkaan namaa, irra kabajamaan namaa, shafa'aa kee ka argatu eenyu? Maaluma shafa'aa kee nama argachiisa? Nama maal ta'ee argata? Man as'adu nnaas, irra milkaahan namaa, irra carraayan namaa, nama lotoriin isaa bahe, ka carraan isa gahe jechuun, man as'adu nnaasi bisha, eenyutu argatuu danda'a shafa'aa kee yaa ergaa Rabbii jedheen Abii Hureyratu rasuula Rabbiitiin jedhan. فقال أبي هريرة، رسول ربي أبي هريرة هنجأن: لقد ظننت يا أبا هريرة ألا يسألني عن هذا الحديث أحد أول منك لما رأيت من حرصك على الحديث. يا أبا هريرة جلانين رسول ربي، والله بائي هوي حديثك نرى نمت كل صدور نقافته أبو وان فتنا قد حديثك يا حفظه قبضه في جتشه odoo nam tokkollee kanarraan si dura na gaafatu dhabee jedhee hawwe, baga na gaafatte, si himaa dhagaye jedhani rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. As'adu nnaasi bishafaacati yawma alqiyaama man qaala laa ilaaha illa Allahu خالصا من قلبه أو من نفسه. أسعد الناس بشفاعتي، irra milkaahan namaa, milkaahan namaa shafaa'aatiyya namni argatu guyyaa qiyaamaa, man qaala laa ilaaha illa Allahu khaalisan min qalbi, nama laa ilaaha illa Allah, haqaan gabbaramaan biyya samii torbaa fi dachii torban keessatti illee hin jiru nama jedhee, khaalisan min qalbi, haala qulqulleessaa ta'eef. Haasofni kun ka arrabaa qofaa miti, haasawa arraba irraa bahee miti, ka aqli irraa bahe, ka qalbi irraa bahe, ka onni irraa bahe yoo ta'e isatu argataa jedhaniir nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Izan gaarummaa fi miidhagina tawxiidaa keessaa sababaa shafa'aa Nabi Muhammad jecha. Yaa obboleeyyan kee, tawxiidni kanu yoo shafa'aa Nabi Muhammad malee nabiyyoonni, waliyyoonni jannatan seenne, yoo jannanni hin argamne shafa'aa Nabi Muhammad malee, shafa'aan Nabi Muhammad tawxiida malee hin argamtu. Eenyuuf eenyullee tahee shafa'aan Nabi Muhammad tawxiida malee hin argattu. Odoo darajaa tawxiidaa keessatti hadiisni rasuulaa kun qofti jiraatee hin gaha darajaa tawxiidaatiif. Tolinna tawxiidarraa torbaffaa, tolinna tawxiidaatii fi darajaa tawxiidaatirraa, بالتوحيد يغفر الله الذنوب ويكفر السيئات. Tawxiidni gaarumma isaati fi miidhagina tawxiida irraa yaghfiru Allahu dhunuub, nama tawxiida qabu Rabbi maasiyaa isaa dhiisa, wayukaffiru sayyi'aat, hamtuu isaa irraa haqa. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الله لا يغفر أن يشرك به. Akkuma beekamu, kabajamtoota daawwattoota keenya, dhimmi tawxiidaa, gaaromni tawxiidaa, akkuma dura jedhee, odoo bu'aan isaa shafa'aa Nabi Muhammad argatuu qofa taatee hin gaha. Waa hedduu isinii kaasee jira. Barbaachisummaa fi gaarummaa tawxiidaa keessaa awwala waan namni akhiraa seenee irraa gaafatamu, hojiin namaa isarratti dhaabata. Rabbi hojii namaa isaan malee namarraan fuudhu, qabrii keessatti illee isarraa gaafatamna, sababaa shafa'aa nuu taha ka jedhamu isinii kaasee jira. Yoo Rabbi fedhe, baabni kun baaba dheeradha. Maxasni tawxiid, gaaromni tawhiidaa ka jedhu kun waan dheeraa ta'ee fi kutoota hedduu walitti deebi'uu dandeenya. Ammaaf nama waan jedhetti itti fayyadamee, Rabbi irraa jaalatee, guyyaa aakhiraatitti itti milkaa'uu anaaf isinillee haa godhu. Haga kutaa afuraffaati walitti deebi'uun nagaa nuu tura. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.